Waan ajaa'ibaati! Kaleessa artistii nuti jaallannuu fi kabajnu Daawit Bokonnoon sirba tokko gadi lakkisee ture. Sirbooti sun namoota dhaggeeffataniif ergaan isaa ergaa gadi fagoo qaba. Walaloon sirboota Daawit Bokonnoon kaleessa lakkifame irratti miira gaddaa, abdii kutannaa fi dhiphina keessoo gadi fagoo ta'e kan ibsudha. Walalichi akkaataa namni tokko rakkoo keessa jiru hubachuu dhabuu yookaan dhimma tokko irratti dubbatanii dhageettii dhabuu irratti xiyyeeffata. Baafata jalqabaa irratti hiikni isaa gabaabaatti akka armaan gadiitti ilaalamuu danda'a. Tokkoffaa irratti dubbatanii dhageettii dhabuu. Akkas jedha. Otuman diduu marqaa oduu naa fidduu jedha. Kun namni tokko oduu yookaan dubbii hin barbaadamneen yommuu nuffisiifamu ibsa. Oduun akka marqaatti walitti dacha'ee dhufee nama liqimsiifamuuf yookaan fudhachiisuuf yeroo yaalamu agarsiisa. Kan biraan immoo akkas jedha. Osoman iyyuu dhaga'uu dide biyyuu jedha. Osoman iyyuu dhaga'uu dide biyyuu. Iyyanii yookaan sagaleen namichaa rakkoo isaa ibsachuuf yookaan gargaarsa gaafachuuf ta'us hawaasni yookaan biyyi gurra itti hin laanne jechuudha. Kun miira qobummaa fi dhimma dhabamuu yookaan indifferensii agarsiisa jechuudha. Kan biraan inni lammaffaan obsa fixachuu fi boo'icha keessoo agarsiisa. Otuman arguu ijji koo dide laguu jedha. Wantoota nama gaddisiisan yookaan hin barbaadamne osoman arguun dirqama ta'ee jiruu ijji namaa illee danda'ee ilaaluu dadhabuu isaa ibsa jechuudha. Osoman shakkuu imimmaan lakkuu jedha iddoo biraatti immoo. Shakkiin keessoo fi gaddi wal faana dhufee imimmaan lakkuun yookaan walitti aansuun gadi lola'uun isaa dhiphina hammanaa hin jedhamne agarsiisa jechuudha. Walumaa galaan walaloon kun dhimmoota armaan gadii irratti xiyyeeffata. Haqni dhabamuu, namni tokko rakkatus kan isaaf birmatu dhabamuu. Walumaa gala haqni hin jiru jechuudha. Inni kan biraan dadhabbiin keessoo dubbatanii gurra dhabuun akkamitti nama abdii akka kutachiisu akka danda'u ibsa jechuudha. Kan biraan gadda gadi fagoo imimmaan lakkuu lola'uun sun gadda namichi keessatti dhokfatee jiru kan mul'isudha jechuudha. Walaloon kun miira nama sagaleen isaa ukkaamamee fi gaddi isaa daangaa darbee kan dubbatudha jechuudha. Toora walaloo hafanis ibsuu ni yaalla kutaan. Egaa mee namoonni dhaggeeffattan affeerraa keenya illee yoo ta'uu baate garuu ergaa guddaa wanta qabuuf akkaataa kanaan xiinxalle jechuudha. Kanaaf namoonni xiinxala kana akkamitti ilaaltani? Ergaan isaa maal fakkaata kan jedhu egaa akkaataa kanaan haala amma keessa jirruu fi sabi kun keessa jiru kan ibsudha. Kanaaf akkasittiin gadi fageenyaan irratti hojjennee nus immoo egaa xiinxala kana finne jechuudha. Eebbifama. Kun egaa miidiyaa keessan Gonfoo miidiyaadha. Miidiyaa kanaan egaa wantoota barbaachisu ergaa gadi fagoo qaban isiniif qabannee dhufna wanta ta'eef subscribe kan hin goone subscribe gochuun maatii nuuf ta'a. Isiniin jennaa isin jaallannaa hiriyoota keessaniif illee qooduudhaan akka isaan bira ga'u egaa hundumti keessan akka qooddaniif gamanumaan isiniif dhaamna. Baay'ee isin jaallannaa isin kabajnaa. Bakka jirtan hundumaatti egaa jireenyi keessan nagaan keessan haa baay'atu. Dhimma kana irratti egaa namoonni sirriitti xiinxala dandeessan immoo gadi fageenyaan ilaaluu dandeessu. Nun egaa hamma dandeenyu xiinxalli irraa kan hafellee itti fufinsaan ni xiinxalla jechuudha. Nageenyi keenya isiniif haa baay'atu. Lafa jirtan hundumaatti nagaan keessan haa baay'atu. Hamaan isin hin argini. Baay'ee isin jaallannaa. Baay'ee isin kabajnaa. Galatoomaa. Egaa kun miidiyaa isin jaallattan, miidiyaa isin guyyaa guyyaan irraa barattan, waan haaraa irraa argitan, miidiyaa keessan kan isin jaallattanii hordoftan,
gonfoo miidiyaadhaa eebbifamaa bakka jirtanitti nageenyi keenya isiniif haa baay'atu galatoomaa isiniin jenna.